Garagarchee laal, akkana si garagarchee akka mooppitti, akka maadaamii mooppitti qabeen akkanatti laal, akka mooppittiin si godha. Mooppi si godha laal. Sin dhiisu an. Akkana si garagarchee akka shaffaaxitti si hojjedha. Shaffaaxii maadaamii si godha. Ani ayyuu miti. Ani sirriittoo si callisnee si ilaallu wanna si sodaadhe sitti fakkaata yoon si callisu. Hoo callisnee si ilaallu bar hin baay'ifatte asirra taa'uu barbaadde bar. Hin baay'ifatte. Kabajaa fi ulfina abbaatu ofirraa fuudhaa jedhan. Attamitti attamitti haasoftaan ta'a? Ol haasoftaa? Attamitti Sumayyaa goota? Sumayyaan godha moo maa jettee? Sumayyaan ree balleen jettu Sumayyaa akkana godhee akkana godhee akkana godhee tan godha jette. Akkamitti godhama namni? Sammuun kee wal keessa walitti alba'ee dhugaa rabbii sammuun kee walitti alba'e na fakkaata. Nagaa miti walitti alba'uun kee hin sammuun kee. Akkuma kan kee walitti alba'e kan Sa'idoos kan Sumayyaa walitti alba'uure. Isa barbaaddu argatte. Bara baay'ee itti rakkatte yaa ayyuu koo isa boosuu bagargatte siin jenne barsi eebbifne si bukkee dabarre. Gammaduullee gammaddeetta yaa ayyuu koo. Isa olii gadoofamaa jirtu kana barteettaa reedhe. Ajaa'ib! Amma gaa Yamanii daxxa. Yamanii daxxeetu sila isinii himeen ture man viidiyoo gara dhumaarra taasiseen ture beektaa wanti naasa'u bulee dhugaa naa ta'e mul'ata. Daqiiqaa tokko hin turre ammuma naasa'ee ka'ee yoo dhaggeeffattaniitu ta'e. Yamanii naqaatte dirre daawwaadhaan ba'e yoona achi jirti. Achi jirti viidiyoo kana edit goote achi teessee gadhiisuun ooltu. Na shakke dhugaa shakki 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 dhugaa rabbi achirti yoonayyuu na shakke. Maaliif jennaani Sumayyaan nama qalliitti tumamuu miti. Abbaa ijoollee ishee harkaa fudhatte, abbaa ijoollee ishee harkaa fudhatte, olii gajjoonjessite amma maaltu si hafe giftii koo yemiriixitti intala maaltu si hafe dhugaa qenqemmeen intalaarra sheexanan qabaayyuu sheexana kiyya natti kaaftee har'a immoo mee maal maalirraa qabda Sumayyaarraa maalirraa qabda miskiina namaa ijoollee jirra tan karaattetti hinde bultii ishee diiddee abbaa manaa ishee irraa fudhatte maaltu si hafe amma. Ankuwwannoo yeejoo gaduma qabaa yeejoo ol hin fuudhinaati. Yaa Rabbi namni guddaan na dhagaa laata namni guddaan na jalaraa namni guddaa yoo na jala jiraate zim jedhaa namni guddaan na jala waan jiru natti hin fakkaatu ijoollee daa'ima naan gadiiti an haadha keessanii akkin jedhe wannoo gaduma qabne haasofne akkin jedhe wannoo hin murannee hin jedhe wanta sana hin murree yoo wanticha muran jedhanii fayyaa abbaa nagaa lafaa kaatee nama yaabdu jedhani laa ilmaan tiyya isinitti haasaa jira. Dhiirris namni na dhaggeeffatu hin jiru kwa. Dhiirri yoo jiraatan mee koomentii xaafaa kaasee ilaala. Hin jiru dhiirri na dhaggeeffatu laa nuti shamara. Dubartoota laan immoo haadha keessanii attami wanta sanarraa murree hin jedhamutu wanta sanarraa murtee akka nama maraattu ayyuun lafaa kaatee nama yaabdu wanta sana murattee jennaani carradhe waa keessatti caama. Amma ka dhugaa namni wanta sana murate qodaallee karaarraa kaasaa abbaa manaatillee kabaja kenna ollaa firaallee kabaja kenna fayyaa abbaa nagaa ka'ee koraa malee nama yaabu namni wannoo murate jechuudha wannoon beektu miti maali gadi qotee naasaa gannoon qochisiisinaa kaa ijoollee tiyya maaliin beektu isiniif galaa jedheetii yaada. Wanna sana murre natti fakkaata laa yoo wanna sana muratte akkana lafaa kaatee nama yaabdu sila wanticha amma isheen keessaa murre akkanumatti itti heerumneere ittootti caale. Ittootti caale dhugaa rabbi wanticha qaban irraa muruudha amma dhugaa arraba irraa muruu osoo hin taane sila arraba irraa muru arraba irraa muruu osoo hin taane wantatti keessatti gadi qabanii hundeetti qabanii buqqisanii irraa muruudha malee kana qoy haadha isheettaayee tokkottan keessa dhugaa haadha isheettaayee tokkottan keessa malee ija ishee keessatti qabdi haa murtu malee dhugaa haadha isheettaayee jira gaafa biyya galuutti fida dhugaa rabbi haadha isheettaayee biyya keenyaa isheetu nanna qaba gandaa duubaa gaara gaara kuchooti haadha shittaa itti fida malee furmaanni hin jiru dhugaa. Akka hin taane kamaa joo maal jennare maal jennare maal jedhu ree hin jedhe ana kanan naa galuu dide bar dhugaa rabbi akka hin jedhe kaama Yamanii deemeetanii Sumayyaa ol godhee gaggodhaa haala akkana godhee akkana godhee akkana godhee lafa isin ka'aa ishee ka'aa jette kanarratti naa ishee akkamittiin dubartiin godhamti. Sumayyaa akkanatti reeba akkanatti reeba jetti malee akkanatti hin godha akkanatti hin godha jettee dubbatti ijoollee sayyoo ja'aa nu cabsitee intalli maraattee abiddeen kuni maali kuni qilleensi kuni bubbeen kuni maali maali bubbee buuftee hojii har'a immoo bubbee mataa ta'e hoo bubbee guyyaa saafaa mana citaa namarraa fuutu taate awwaara kaaftee ishee fiddu bubbeen beektu bubbee see baadiyyaa. Bubbeesee baadiyyaan beektu sa'aatii 8 sa'aatii 7 keessa fiigaa dhuftu. Bari ishee mataate har'a immoo galgalaan fiigaa nutti dhuftee seexanutti kaafte. Anallee jinnii godhatti kaafte dhugaa rabbiin isiniin jedha. Maali sayyoo jaa salphannee nan badee nan bade Sumayyaan reeba. Kan ariitee biyyaa baafterrayyuu immoo duukaa buutee reebda. Maal si gootee jennaan? Maal si goote jennaan? Maal si goote abbaa manaa irraa fudhatte? Isa barbaaddu argatte? Qabeenya barbaaddee miti ayyuu ko? Birrii barbaaddeedha miti? Sii kenne? Mana barbaadde miti? Sii bite? Makiinaa si hafe miti? Makiinatti mana eeggachaa jirti. Makiinatti mana oofuudhaaf eeggachaa jirti. Silaa yoona barachuun dhiistu manja feqaadii faan dhabdu. Ishee eeggachaa jirti. Fudhattee naan hin xallaxxamti. Mee Saidoo ko bitiif isheema. Makiinatti masana biti ofirraa geggeessi ayyuun haa geggeeffamtu. Sumayyaa illee yorti isaa sii deebiti. Maali kun ijoo qoosaa goote dhugaa rabbii mucaan nama akkasitti rakkatee olii gadi sayyoodhaan baddaadhaan bahee booleedhaan baaleedhaan bahe laasa isaan booleedhaa fi sayyoodhaan bahee booleedhaa fi maaliidhaan bahee jedhanii mammaakuu isaan nuti immoo sayyoodhaan baddaadhaan bahee akka biyya keenyaatti. Mucaan sayyoo baddaadhaan bahee Sumayyaa barbaadee birriitti dhangalaasee uteela qabatee tankaraattatee mataanuu harri duwwaa ta'e ergi ishee fuudhe isheen irra qalditeetu maal jette afuuftuun haqee tarreebaa jaarsa koo narraa fudhatte jaarsa kee Sayidoon jaarsa keeti jaarsa koo jette afaan bantee afaan qabda jaarsa koo yineen jaarsa keeti jaarsaa kun Dhugaa jaarsa siin ta'in jaarsa ofii gattaa nama bashannansiisa. Ofii keetiin naxxee jaarsa namaa fudhatte ofii keetiin abidda lakka ittiin akka ittiin mokokkolaa abiddaa akka ittiin naxxee ofii keetiin xuxxeetu na gubeettaa. Ofii keetii abidda quba keesse baara. Dhugaa rabbii ofii keetii abidda quba keesse. Ila abidda quba keesseetu amma deebitee jira. Yeroo ittiin nu dhiichisiif hin ta'u Sayidoon. Dhiisi Sayidoon ilmaan qaba jaartii qaba inni ofin ajjeesa qaaf illim nama gaafachummaaf barbaachisee. Hin jiru mukni hin jiru mana keessan gararraa mukni hin jiru deemi baarzaafiin hin jiru bakkanniisi hin jiru cidiin hin jiru damee hin qabu lax kaaboo fudhattee atte gixxim allaqe laqqaqe min mindin ነው isa kiroreksii dhuganii barakiinaa dhuganii namni namatti dhufe nama baraaruu miti namni of ajjeesuu barbaadu tokko qaagolee of agarsiisa bakka malee maal mucaa nama maa reebda ijoollee guddifachaa jirti ilmaan keenya of hirkaa qabdi maaf reebdaati maaf kabaja dhabda Saalfiin beektu ati maal ta'uu barbaadde maa utaalta maal si gootee naan utaalta sumayyaarra ati adabatti mana keessa gadi hin teessu mutaa fagaara keessaa fudhattee gadi hin teessu ati mana akka dhiiraa si godhu kana nama gab godhe dhibe bara nama gab godhe itti cabsu dhibe saayidoon itti hin cabsine hin jedhe an dhugaa rabbii saayidoon itti hin cabsine utuu saayidoon itti cabsee akkanan godhattu bara ajab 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 ana wanta na haasofsiifte har'a ishee darbatu waan jedhe hamaadha ayyuun hojii kee nyaadhu wallaahi na qaanesite ijoollee mana kanaa biratti ilmaan tirayya biratti na qaanesite cabisi haa cabsu yoon jedhe hamaadha hojii kee nyaadhu nu gubde abidda nutti qabsiifte wayi gudii ayyuu wayi gudii ayyuu.